بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سكنتا كيدنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم مجاف كل كيست سجدوا كتا لما فا اتدابنا الحمد لله ربنا ولن ندابزه كتا لما فاني ايقالا كتا لما فا كان التين ايقالو أكما شيخ أحمد ديدات رحمه الله كتاب إساني مجاف قدسين يوكان أمو مجاف نقول كلون واي نبي محمد مال دبتا جدن الرت كتاب سن كيست سيرا كيس ديبي كدا صديت إرى إبسبال لكنني سير كيس ديبين كوني كدا صديت kolbuma yookaan ammoo kallattii maadhaan nabiyyi rabbiitiin akka wal simu dubbatanii jiran jechoota kanneen keessatti didaat nabiyyoota sadan wal dorgomsiisanii warri amantaa kiristaanaa hordofu seerri keessa deebii 18 kun Yesuus Kiristoosiin ilaala jedhan Sheikh Ahmad Didat ammoo seerri keessa deebii 18 kun akka Yesuus Kiristoosiin ilaalle sababa gayaa ta'e wal fakkaatu nabiyyoota lamaanii Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam Nabi Muusaan akkamitti akka wal fakkaata ammallee nabiyyoonni lamaan kun akkamitti akka Nabi Isaan alayhi salaam garaagara ta'an addaan baasanii gabatee irratti amala wal fakkaata nabiyyoota lamaanii tarreessan kaayanii waan ammoo jechi seera keessa deebii 18 kun ammoo Nabi Isaa akka hin ilaalle sababa gayaa ibsanii umura irratti macaafni qulqulluun waa'ee Nabi Muhammad maal jedha kitaaba jedhu ka isaanii qabaasan keessatti kitaabni kun afaan Amaaraatiin illee afaan Ingiliffaatiin illee afaan Oromootiin illee ni jira jecha mata duree seera keessa deebii 18 kan irratti macaafa qulqulluu keessatti akka mata duree kaayame nabiyyi akka Muusee jedhamee kaayamee jira jecha Rabbiin Quraana keessatti inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula jedha isinitti erginee jirra nabiyyicha isin irratti ragaa ba'u akkuma fir'auna irratti ergamaa ergine san jedhee Rabbiin Quraana keessatti illee akkuma macaafa qulqulluu keessatti nabiyyi akka Muusee jedhame san Quraana keessatti dubbatee jira jecha mee kallattimaanii gara seera keessa deebii 18 itti haa ceenu seerri keessa deebii 18 yookaan ammoo Deuteronomy 18 maal jedha yeroo dubbatu gooftaan keenya Rabbiin Muusaatti yoo dubbatu alayhi salaam obboleeyyan isaanii keessaa nabiyyi akka keetii ni kaasaaf jedha obboleeyyan eenyu keessaa obboleeyyan Israa'eloota keessaa Israa'eloota keessaa hin jedhe isaan keessaa illee hin jedhe ummata isaanii keessaa illee hin jedhe obboleeyyan isaanii keessaa nabiyyi akka eenyu nabiyyi akka Muusaa nabiyyi akka keetii ni kaasaafii jedhe xinnoo isii ifa gochuudhaaf uduu afaan Amaaraatiin dubbanne ከወንድሞቻቸው መካከል እንዳንተ ያለውን ነብይ አስነሳላቸዋለሁ ቃሌንም ባፉ አደርጋለሁ በስሜ የሚናገረውን ቃሌን የማይሰማውን እኔ እበቀልለታለሁ
obboleeyyan isaanii keessaa nabiyyii akka keetii ni kaasa. Jecha kiyyallee afaan isaa keessa nabiyyicha kana jecha isaanii jecha kiyya jecha rabbiin afaan isaa keessa kaaya jecha. Nabiyyii akka Muusaa kan ka obboleeyyan Israa'elii keessaa ergamu kun ka obboleeyyan Israa'elii keessaa gosa Ismaa'ilii keessaa dhufu kana jecha kiyyallee afaan ni kaayaa jedha. Jecha kiyya afaan ni kaayaa kana itti dhufnaa. Akkasuma nabiyyicha maqaa kiyyaan dubbatu namichi jecha isaa hin dhageenye natu haliu isaaf ba'uuf jira jedha. ባስሜ ማን የሚናገረውን ቃሌን የማይሰማውን እኔ እበቀልለታለሁ። ለዚህ ነብይ እበቀልለታለሁ ነው የምለው። ከናፍ ሜ ዋለም አስኬሳ ፉዳና ዋለም አመቲ ዋሰዲ ዋአፉሪ እንዲ ቶኮ ነብይ ሙሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ውጆሌ እስማኤል ኬሳ ዱፌ Ujoolleen Ismaa'iliituun jechaan maali? Gosti Ismaa'eloota obboleeyyan Israa'elaawwaniiti. Achi ce'ee yeroo dubbatu obboleeyyan isaanii keessaa jedhe. Israa'eliin keessaa hin jenne, isaan keessaa hin jenne, ummata isaanii keessaa hin jenne. Achi gaba ce'ee obboleeyyan Israa'elootaa keessaa nabiyyi akka keetii, nabiyyi akka Muusaa ni kaasaa jedhe. Tokko kana qabtiin obboleeyyan Israa'el jechaan Ismaa'eloota jecha. Inni lammaffaan jecha kiyyallee afaan ni kaayaa jedha. Qur'aanni kun jalqaba irraa hanga xumuraatti ka afaan Nabi Muhammad keessa sallallahu alaihi wasallam kaayame kun jecha Rabbiiti jecha. Afaan kaaye jecha. Nabiyyi barreessuuf dubbisuu hin dandeenye. Maqaa ofiitu barreessuuf dubbisuu hin dandeenye. Qur'aana kana Rabbiin fuudhee afaan isaa kaa'ee uduu hin baratin uduu barreessuuf dubbisuu hin danda'in nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam jecha Rabbiin fuudhee afaan kaa'eet akkasiin waggaa 23 keessatti Qur'aana kana qara'anii addunyaaf dabarsanii biraa deeman. Beektoleen tokko tokko amma yeroo tokko tokko addunyaa irratti waan jedhaniif nu wanni nu ajaa'ibe nama ofii dubbisuu hin dandeenye ka ammoo addunyaa akka dubbiftu taasisee biraa deemetu nu ajaa'ibee jedhan. Akkamitti namni ofii waa dubbisuu hin dandeenye ummata addunyaatiin dubbisi jedhee ummanni addunyaa akka dubbisu taasise jedhani kuni isa seera keessa deebii 18 keessatti jecha kiyyallee afaan isaa keessa ni kaa'a jedhe santu hojiitti hiikame jecha. Akkasuma nabiyyichi kun ammallee maqaa kiyyaan dubbataa jira Rabbiin. Jechoota Quraanaa suuraawwan hundumtuu waan suuraa toobaa hin taane waan suuraa takkatti yookaan ammoo chaaptera takkatti waan hin taane boqonnaa Quraanaa takka qofatu maqaa Rabbiitiin hin jalqabamne malee hundumtuu jalqaba irraa hanga xumuratti Quraanni yoo jalqabamu maqaa Rabbiitiin jalqabama jecha. Nabiyyichi kun jecha isaallee afaan kaayee jira Rabbiin akkasuma immoo ka maqaa kiyyaan dubbatu jedhee dubbateera maqaa Rabbiitiin በአላህ ስም እጅግ በጣም ርኅሩህ በጣም አዛኝ በሆነው maqaa Rabbiitiin jalqabama Quraanni kun jecha ofii afaan kaayee akkasuma immoo maqaa isaatiin illee akka dubbatu taasise Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maqaa Rabbiitiin dubbatanii Qur'aana kana nu barsiisanii jiran jecha. Kana yoo jenne akkamitti nabiyyi Muhammadiif nabiyyi Muusaan wal fakkaatan akkamitti nabiyyi Muusaaniif nabiyyi Muhammad nabiyyi Isaadhaan gargar ta'an kan jedhamu irratti didaat. Tokkoffaa Nabi Muhammadiif Nabi Muusaan alayhi salaam haadhaaf abbaa irraa dhalatanii kanaafuu nabiyyi akka Muusaa jechaan Nabi Muhammad malee
nabi Isaa miti. Isaan waan haadha qofarraa dhalateef. Lammaffaan lachuu fuudhanii uumatanii abbootii maatii ta'aniiranii. Nabi Isaan alayhi salaam hanga sa'aatii ammaatti kan fuudhee miti, kan uumatee miti, kanaafuu nabiyyi akka Muusaatii miti. Inni lammaffaan naannoo ofii itti dhalatan irraallee ari'amanii ummanni isaanii isaan baasee lachuu iddoo biraatti godaananiiranii. Achiin boodas ammas ummata isaanii irratti bulchaa ta'aniiranii. Waraananii jiranii Nabi Muusaaniif Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Amma ammoo Nabi Isaan alayhi salaam dhagaa takkaayyuu hin darbine hin waraanne. Kanaafuu nabiyyoonni lamaan wal fakkaatanii Nabi Isaan lamaan saniin addaa. Inna arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan alaykum kamaa arsalnaa ilaa fir'oona rasuulaa ka jedhamu kunillee qur'aanaan hojiitti hiikamee jira jecha. Irra baay'ee gaafiin seera keessa deebii 18 kun warroota kiristaanaatiif yoo dhiyaatee jiru kuni Yesuusiif dubbatame malee eenyuufuu hin dubbatamne jedhanii morman. Mormii warra kiristaanotaa ka seerri keessa deebii 18 kun Yesuusiif dubbatame jedhamu isuma macaafa isaanii kakuu haarawaa keessatti wangeela Yohaanis boqonnaa 1 lakkoofsa 21tti nabiyyicha jedhamee dubbatame san yoo barreeffama futnootti macaafa qulqulluu yookaan ammoo barruulee miiljalee macaafa qulqulluu yoo laallee jennu wangeela Yohaanis 1:21 irratti nabiyyicha kan jedhamu suni kan seera keessa deebii 18 keessa dubbatame jedhame macaafa quddusiinuu oofee walii galchee jechi kun nabiyyi Muhammadiif alayhi salaatu wassalaam akka ta'u kan seera keessa deebii 18 fi wangeela Yohaanis boqonnaa 1 lakkoofsa 21tiin walii galee jira. Mee isa wangeela Yohaanis lakkoofsa 1 boqonnaa 19 irraa hanga 21 yoo dubbifne Yohaanis cuuphaa yookaan ammoo maximaquu Yohaanis kan jedhamu kun John the Baptist yeroo inni ximqata geggeessu namichi cuuphaa geggeessu kun eenyu jedhanii Israa'eloonni wal filanii jaarsota itti erganii ati eenyu jedhaniin. Yeroo ati eenyu jedhanii deemanii gaafatan kanatti deebiillee qopheessanii gaafatan jecha. Ati eenyu jedhaniit deebiillee kennaniif jecha. Namni kamiyyuu namni macaafa qulqulluu wangeela Yohaanis lakkoofsa 1:19 irraa hanga 21 yoo dubbisee isa kana ammoo miiljalee macaafa qulqulluu san futnootii kan isa jedhamu san የግርጌ ማስታወሻ san irratti seera keessa deebii 18 wal sima jedhame sayyoolal namichi warroonni jaarsonni Israa'elii keessa filatamaniitiin Yohaanis cuuphaa kana bira deeman gaafii sadii dhiyeessaniif ati Kiristoosii jedhaniin mitii jedhe Eeliyaasii jedhaniin mitii jedhe nabiyyichaaree jedhaniin ati nabiyyi hin jenne ati raajiidha hin jenne ati raajicha saniiree jedhaniin raajichi sun eenyu kan jedhuufi miiljalee irratti maal jedha raajichi sun isa seera keessa deebii 18 irratti dubbatame san ilaalaa jedhan. Xumura irratti ati Kiristoosii jennaan miti jedhe Eeliyaasii jennaan miti jedhe raajichaaree jennaan miti jedhe. Raajichi sun eenyuun akka ta'e macaaf quddusiin yookaan macaafni qulqulluun sirriitti addaan baasee futnootti isaa irratti raajichi kun raajicha seera keessa deebii 18 keessa dubbatame san ilaala jedhe Sheek Didaat maal jedhan xumura irratti iddoo sanitti maqaan Kiristoosii dubbatamee jira. Wangeela Yohaanis lakkoofsa 1 boqonnaa
tokko lakkoofsa 19 hanga 21tti seera keessa deebiitiin kan wal sime kuni maqaan Kiristoosii dubbatamee jira, maqaan Eeliyaasii dubbatamee jira. Raajicha kana maqaan isaa maaliif hin dubbatamne? What is his name? jedhanii gaafii gaafatanii hanga ammatti macaafni qulqulluun hanga nabiyyichi wangeela Yohaanis boqonnaa tokko lakkoofsa 21 irratti dubbatame sun maqaan isaa Muhammad jedhee hanga fudhatutti macaafni qulqulluun guutuu miti jecha. Sababaan isaa maali? Yeroo san Israa'eloonni gaafii sadii gaafatan. Kiristoosii jennaan miti jedhe. Kiristoos dhufee jira amma achiin booda. Gaafas Kiristoos dhufee hin jiru. Eeliyaasii jedhaniin miti jedhe. Eeliyaas illee dhufee kan jedhu Matsaaf Qudusii keessatti dubbatamee jira. Nabiyyichi sun dhufee jiraare yookaan seera keessa deebii 18 kan wal simu ta'e dhufee jira moo dhufee hin jiru? Yoo dhufee hin jirre macaafni qulqulluun waa'ee nabiyyii yookaan ammoo raajiin dhufne maaf dubbate? Fuuldura dhufa yoo kan jedhamu taate illee amma eegaaru kiristaanonni nabiyyichi kun fuuldura dhufa jedhanii eegaa jiranii. Dhufeera jedhanii yookaan amanan taate eenyuun akka ta'e nutti haa himani. Kanaafuu macaafni qulqulluun sirriitti addeesse nabiyyicha san kan seera keessa deebii 18 irratti tuqame jedhee walitti galchee jira jecha, walitti xamadee jira jecha. Kanaaf mata dureen kun walumaa galatti akkuma didaat dubbatanitti nabiyyi akka Muusaa kan jedhamu kan Rabbiin Quraana keessatti illee nabiyyi akka Muusaa obboleeyyan isaanii keessaa ni kaasa jedhe kun dhufaatii Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam raawwatamee hojiitti hiikamee aadhaas irra gahamee beekamee jira jechaadha. Kanaaf inshaallah daqiiqaa xinnoon booda رفتي فلاني وبقولنا فلاني ولد بنا هذا وبالله توفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرعون